Salaamu alaikum. Akkam nagaa jirtu? Jirra, alhamdulillah. Gaafii wayii isin gaafatu barbaadeeti. Ayyee. Gaafii waa'ee zakaarraa, zakaa daa'ima tokko biyyaa qaba, tokko asii Suudii qaba. Daa'ima tokko Suudii qabda, ayyee. Tokko biyya galcheera. Tokko biyya galchite, lama, ayyee. San irraa akkamitti zakaa baasuu danda'a? Akkuma baasaa, akkuma achi baasaa fi ka jedhu isin gaafa. Lachuutu irraa baasi. Ammaas ka biyya galchite warra keessa inni galchite, ammaas warra keessan irraa baasa. Atumaa irraa baasuu qaba. Atummaa irraa baasa. Kas bira jiruu fi ka biyya Kanuma irraa jirus. baasa jechuudha. Ka biyya jiruu fi kas bira jirus atummaan irraa baasi isaafi. Tole, gaafii biraa isin gaafachuu danda'a? Egaa tamme wama soomanaa fi zakaa taate. Ee. Ayyee. Fakkeenya dahaba giraama meeqarraa baasuu danda'a zakaa? Giraama 85. 85 ol. Birrii hoo? Birrii ta Itoophiyaa moo? Taasii. Ati Itoophiyaa qabda moo birrii achumaa qabda? Asii qaba. Ta achi yoo qabaatte egaa meetni hangam akka ta'e, giraamni tokko meeqa? Meetni Suuditti. Warqii immoo? Warqii miti, meeta, qarshii. Qarshiin hin beeku iyyaan. Yoon beekne akkam sitti himna ree? Eenyu? Gaafadhe. Gaafadhu deebi. Haga ergamuun jedhaa haga ergamuun jedhaatti ammoo. Lakki, na dhaggeeffadhu mee. Qarshiin kan mormaati moo? Qarshuma gartee mormatti uffatan tana giraama Suudiitti meeqa gurguramtii, gatii isii beekiiti akkasitti sitti himna maallaqa Suudii. Yookaan akkam jennee sitti himna ree? Zakaa hangarraa baaftu kan sitti himuu dandeenyaa si jedhu jira. Si galu jiraa waan isin jiru? Ee, naa galeera. Akkas yoo qarshii Itoophiyaa taate si himuu hin danda'e amma. Ayi. Yoo riyaala Suudii taate immoo meetni gartee giraamni tokko qarshii meeqa gurguramtii, gatii barii kottu. Akka issi himna. Ayyee, galatoomaa. Galatoomii. Ayi. Ayyee. Eenyu? Aboo seenaa. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Januar miti? Eh. Waa'ee murtii fixirirraa isin gaafachuu barbaanne, dhiifama hojii. Waa'ee maali? Waa'ee muddii fixrii. Waa'ee muddii fixriiti. Akkas jechuu jirta? Waa'ee maali? Waa'ee muddii fixrii. Ah. Haya. Asii fakkeenyaaf ijoolleen namni irraa jira. Ina ilmoo wajji rakkattuuf kennuu ta'amoo biyyatti erguu ta'a kan nu isaan. Mana qabamee. Maali? Awoo, shabakaan keenii kukkutaati, akkam jenna gaama, akkam gooname? Shabakaa jaarsata irraa qabe. Eh? Eh, azaan hin godhini, deem firraa. Ah. Hello. Hello? ምን አታውቅም? Hello? እሺ ይጠብቁኛ። አማርኛ እሺ፣ ጠብቁኝ፣ አብረን እንሄዳለን። እሺ አንተ ብዙ አዎ፣ አንድ 10 ደቂቃ እንትን ካልኩኝ 10 ደቂቃ በኋላ ተመለሰ ቀረጸ። Gaafii qaba. Ayyee. Biyyoota Sama shaba fixrii irratti okoroo salaatan isaan salaata jidduu sa'a 5tti salaatanii salaata iidaa jechuudha. Salaata iidaa jechuudha. Kalaas ammoo booda baas hin danda'amu mire Maayet isaan achi waan mariisifatanii salaataniif. Ati maas itti kannitee beektaa wakiila keeti na dhageeffadhu, wakiila keeti eegaa ati itti kannitee gartee baasetteen baasuu danda'a yoo guyyaa boru iidaa sirraa baasu rakkoon qabu. Tole. Akkasaa godhu inshaallah. Tabiraa takka gaafachuu danda'a ustaas gaafii takka. Ni dandeessa yee. Amaanaa nam tokko amaanaa nama bira waa kaayatee amaanaa sanii fuudhanii ittiin dalaganii akka inni itti kennate sanitti hin kenneefi ammoo gaafa abbichi gaafate hin kennaafi wanti kun akkam maasiyaa qabdi. Amaanaa tana maallaqa bira kaa'e. Ee, maallaquma bira kaayatee. Itti dalagi jeeni. Laa, ittiin dalage hin jenne, abbichi amaanaa irraa fuudhe kun itti irraa fuudhetuma ittiin dalagaa gaafa abbaan gaafate ammoo hin kennaaf waan isaa kan guutuu. Wallahi gaawoo itti dalagin jiin amaanaa biruma kaayanii itti dalaguun hin ta'u gaa odoon gaafanne. Shabakaan kiyyaan rakkoo qaba. Salaasee. Shabakaan kiyyaan rakkoo qaba baay'ee amma xiqqoo wayyana fakkaata. Mee laalleeti. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Ustaaza, gaafii qaba. Ayyee. Waa'ee fedheesirraa. Ani biyya namaa tana keessa jira. Biyya namaa tana dhufe gara amata 7ti. Ayyee. Waggaa 2 immoo amata 7 kana keessatti bilbilee yeroo 2 irra bilbilee. Dawwaltee gaafachuu qabda kaa. Dawwaltee. Amata gadi asitti immoo obboleessi kee bakka biraa jiru nuti isinirraa of dandeenye fixrii hin baasinaa nuti of dandeenye jirra. Inni immoo natti hin himne akka warraan kana jedhe kalee galgala immoo bilbilee abbaa keessa yoo gaafadhu waggaa kanaan duratti obboleessi kee akkana naan jedhe nuti gaafa sanitti irraa isin dhiifnee jirraayyuu naan jedhe anama fixriin amata 3 yookaan 4 irra jira jechuudha akkamtu fala. Wallahi gayyuu natti wanni taate fixrii silaa'uu dabarte ma'i fixriin dura kannachuu waajibaa kana eeggachuu sirra ture gartee deddeebitee gartee manguddoo gaafachuu sirra jiraachuu turte tanaafummaa ati ta'ammarraa eegali ifumaaf irraa baasi hangasu tin deebii waan akkasii. Ayyee. Ayyee. السلام عليكم. أيه. Gaafiin qaba. Ayyee. Jara shiyaa bifa guyyaa iidiin keenyaa fi iidiin isaanii garagara waggaa 3 geessee jirta iidii asitti akka keenyatti iiduu qabda naan jedhan akkam. Maal maali? Meera maal dubbii ajaa'ibaatiin dhufteeti. Maal jette? Jara shiyaa tana biran hojjedhaa waggaa 3 bira waggaa 2f. Ji'a 6 dura jara biraa mana biraa hojjadhee qayyaradhee ammas manuma san na gahee eegas iidiin keenyaaf isaanii garagara. Iiddi isaaniitiif ka isaanii garagara. Guyyaa ummanni sunnaa iidan isaan hin iidan. Ayyee. Iida kana nu wajji iiduu qabda sin jaani. Ee, waggaa 3 asi geette iida kana nu wajjin iiduu qabda, nu fakkaatu qabda jedhan akkas. Nu fakkaachuu qabda jaan. Tana kaa wannummaa gartee shiyaa biraa maal gootan isin? Ka shiyaa gidee taate jijjiirrachuu qabda. Jijjiirrachuu qabda. Jijjiiradheellee achuma nagahee. Amma iiddi isaanii guyyaa silaa uummanni kaan furu hin furan, guyyaa tokkotti iidaanii. Isaanumaanuu garagaratti hin furan, sheeka adda adda qaban, yoo sheekni maatimmaan mana tokkoo sheeka garagara qaba. Ati wayita ummanni islaamaa fure waliin furi. Waliin furi. Ka biraa gaafii lammataa. Ayyee. Zakaa fixrii kana abbaan kiyya fi haati kiyya eega addan ba'anii waggaa 20 jala kalaa'an. Ayyee. Ani garuu hangaan waggaa 3 kanaan baradhee zakaa fixrii akka namarratti waajiba ta'e yooniin gaafadhu, haati kiyya immoo abbaa keetu sirraa dirqama qaba malee anaa miti naan jetti. Abbaan kiyya immoo narraan baasu. Abbaan keetillee dirqama sirraan qabu, ayyoon teetillee dirqama sirraan qabdu. Fixrii fi firraa baafta ukti. Tuni beekuu dhabu. Anatu firraa Si dirqamni sirra jira. Anatu firraa baasa. Si firraa baase. Si dalagattee humna qabdaa kana tana ibsii firraa baase. Atummaan firraa baase ulee. Ummaa kiyyaaf haadha abbaa kiyya maaltu irra jira osoo waggaa 20 jala dhiyaatanii nikaa ofillee walirraan buufu? Nikaa walirraan buufne. Duboo akkam godhuu feeta? Irraa buusuu feeta? Akka maaltu isaan irra jira, badiin isaan irra? Maaltu isaan irra jira gaa? Wal didanii adda tatta'anii amma 20 isiinis na hiiki hin jenneeni Nikaa ustee taa'u jirti, dhageeffadhu kaa. Yaani nikaa Na dhageeffadhu. Isiin na hiiki hin jenneen nikaan akkasuma taa'u jira. Nikaan qoonqoo nyaatu usee haa taa'u yoo isiin feete, ummaan ta'e yoo feete, si galee, kanaafuu usteetuma taa'u amma 20 ustee taa'u jirti hayyoon ta'etu. Kanaafuu maal godhan? Anuma taa'u nikaan akkas yoo isiin na hiiki jettee ni Okay, hedduu dandeessi. galatoomi. Ayyee. Yookaan nikaan hin tuqamu. Ayyee. Jazakallah. Galatoome, ayyee. Jara keenya, insha Allah mee ayyaa takka qabaa. Ijoollee takkaa dhufee warra islaamee tokko, ijoollee karaa biyya Shawaati. Gaafii sii qabna jaanii, mee keetin yoon danda'e gaafii isaanii tana deebisaa. Rabbi na haa laaffisu. Akkas insha Allah na eegu jiranii, walitti deebina insha Allah. Ee, waggaa 20 30 haa ta'u nikaa, yoo haati manaa na hiiki hin jiin nikaan qoonqoo nyaatu haanuma taa'u akkas. Yoo teenya takkaatu gaaf tokko akkas jee beeke. Na hiikuu didee, si hiikuu didee jennaan, ee na hiikuu didee. Haduuba akkam taate jennaan, dantaasaa jette, an nikaa qoonqoo nyaachisu, qoonqoo naa wajjin nyaatu haa taa'u jette nikaan isaa. Akkasii. Eegaa wayi qoonqoo nyaata. Nikaan qoonqoo nyaatu. Akkasii insha Allah walitti deebinaa. Jazaa.